warra Oromoon lafaa fi eenyummaa isaa akka alagaaf dabarsee kennu taasisee fi kennisiise jedhamuun seenaa Oromoo keessatti komataman keessaa Raas Goobanaa Daaccii isa tokko. Gama biroon immoo Raas Goobanaan gochi yeroo sanatti raawwate haala siyaasni yeroon sun barbaaduun tokkummaa Itoophiyaa ijaaruu keessatti qooda olaanaaf gaariidha jechuun warri falmanis jiru. Akka kitaabni seenaa Oromoo hanga jaarraa 20ffaatti jedhu kan garee qorannoo seenaa giddugala aadaa Oromootiin barreeffame ibsutti gochi Teediroos aangoo lolaa irratti raawwate Goobanaa hedduu akka aarsee kakaasee himama. Kana malees namni kaaba Shawaatti Atse Teediroosiin muudame Bazzuu Abbaa Dekkir jedhamu obboleessa Goobanaa Daaccii jalaa ajjeesee ture. Goobanaanis haloo ba'uuf bosona seenee akka turedha. Yeroo boodas obboleessa Bazzuu ajjeesee reeffa isaa fardatti fe'ee akka ergeerudha Goobanaan. Walitti bu'iinsi isaanii kunis caalaatti Teediroosiin mormuuf carraa hedduu akka uumeeruufidha. Carraawwan uumaman kanneen keessaas Minilik bara 1865tti mana hidhaa Gondar cabsee baduun gara naannoo dhaloota isaa aangoo lolaatti dhufuun Goobanaa fa'aa warra bosona keessa jiran waliin hariiroo uumuun Teediroosiin waliin mormuuf erboo waliif akka seenanidha. Minilik gama tokkoon Teediroosiin baqachaa gama birootiin immoo Shawaatti deebi'ee Oromoo kaaba Shawaa to'achuun humna isaa jabeeffachuu ture. Isa kanaaf immoo karaa gaariin Goobanaa Daaccii akka turedha. Akka kitaabni seenaa Oromoo hanga jaarraa 20ffaa jildii 2ffaan jedhutti Oromoota Shawaa kaabaa keessaa gosni karaa Goobanaa Minilik jalatti kufe gosa Abbichuu akka ta'edha. Deemsa keessas guutummaa Shawaa fi Oromiyaa qabachuuf teessoo isaa giddugaleessa Shawaa gaara Inxooxxoo irra qubatee ture. Minilik karaa Goobanaa Daaccii. Minilik gara giddugaleessa Shawaatti dhufuu Oromoonni hedduun ofirraa waraanaa akka turan himama. Isaan keessaas Tufaa Araddoo warra Eekkaa isa tokko ture. Kana malees Oromoonni gara Salaalee jiran warri Tufaa Munaas ofirraa waraanaa akka turanii fi karaa Goobanaa Daaccee mala malteen akka firoomanidha. Firooma mala malteewwan kanneen boodas Oromoon Itoophiyaa tokkoomsuu keessatti gaarummaaf jecha biyyaa hanga ilmaatti kennaa ture. Firooma mala maltee Minilik waliin uumameenis Oromoonni naannoo Finfinnee fi Finfinnee keessa jiran ilmaan isaanii Kiristinaaf Minilikiif kennaniiru. Warra Minilikiif ilma kennan keessaa Tufaa Araddoo warra Eekkaa isa tokko. Abeebee Tufaa Araddoo Tufaaf ilma hangafaati. Hangafummaa isaatiinis kan dursa Minilikiif Kiristinaa kenname. Firooma karaa ilmaa jalqabeen Finfinneen dhuunfatamtee maqaa hanga eenyummaatti jijjiirratteetti. Warri Abeebee Tufaa tokkummaa Itoophiyaaf ilmaa hanga biyyaatti kennan waa'een isaanii seenaa biyya kanaa keessatti hin himamu. Akka himamus hin barbaadamu. Garuu maaliif? Warri Abeebee Tufaa Araddoo warra Eekkaa jiru. Weellisaa Keekiyyaa Badhaadhaa warri Abeebee Tufaa balballi isaanii cufaadha jedha. Balbala warra Abeebee Tufaa namni jiraachuu fi jiraachuu dhiisuu isaa haala kanaan qoranneerra. Warri Abeebee Tufaadha warri isaanii cufaadha. Warri Abeebee Tufaadha balballi isaanii cufaadha. Warri kun warri kun warran warri kun Finfinneen Tufaa Araddoo. Tufaa Araddoo gandi Eekkaa kanaa dhaloota majammara duraati. Ijoollee 9 qaba. Isaan keessaa abbaa biyyaa kan ta'e Abeebee Tufaati. Ilma saanaaf haa kennu jedha. Miniliktu jedha. Miniliktu jedha. Oo jedhu kennu akkamitti ilma kiyya kenna ilma kiyyaan gabbaraa jedheenidha. Amma sossobanii giddiidhaan Abeebeetti kenna. Ilma hoggaa 7. Abbaan biyyaa warra Abeebee Tufaa hoggaa jedhaniin dhageenyaa warri keenya hoggaa nutti haasa'u. Isaan Finfinnee kun hora gizeessan. Oromoon horoo baasatti dhufe. Tufaan horii 100 keessaa horii tokko fudhata. Abeebee jedhan kun injira amma naannoo keessa fa'a. Shoolaa gararraa fa'a injira maqaa achi fa'a dirasii dhabuudhaa danda'a. Fitaawuraalee Abeebee
xaaliyaanticha jeneraalii xaaliyaanticha morma muranii maaraga isaatis muranii fidanii ምኒልክት ወጋ ከኑዳ ይላል ለዚች ሀገር ወይም ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያ አድርጎ ለማቆየት ኦሮሞ ካበረከተው ትልልቅ ታሪኮች ውስጥ ወይም ደግሞ ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያ ለማቆየት ትልልቅ ዋጋ ከከፈሉ ሰዎች ውስጥ ነበሩ አያቶቻችን። ገበየው ቢሞት ተተካ ባልቻ መርፋ ገላባት ብቻ ለብቻ ይረኔ ወጋ ባልቻች ትፍረኔ ፊታውራሪ አቤቤ ወፍጭራዳ ደባ አቤቤኔስ ይላል አቤቤን ገራ ሚርጋ ከናን ፈረዶዳ ጉልፌ በሬዳ በቃ ኤገ ፊታውራሪ አቤቤን እንጅረ አራ ኡሙኬኛ አቤቤ ቤተ መንግስት ነው ያደጉት እና ስለዚህ ሲሞቱ ኢያሱን እንዲነግስ አደራ ብለው ከሞቱት ውስጥ አንዱ አቤቤ ነው። መቃንኪያ ዘውዱ ማሞ አቤቤ ቱፋ ጃራ ቱቱሩ አልቻየ ስሜ ይርዳው ይባላል። ይርዳው ተድላ ኦዳ ቱፋ ረዶ አረዶ ጃራ ያለ ይቀጥላል ማለት ነው። bari arguf garanu balise yanui ya wa iram fachuf yanui ya wa iram fachuf yanui سلام نواتو کو جرا نگر کسرو تج کترو جرا هنده راو کنده سما جرا فنفنه مالی ورمون اکمیت فنفه بکمی بکساک سے کنته کنجد نگافتن اتفاقات اما گا طوفان رئیسی کا طوفانی گوسا طولماتی Kostisa abbaadhaan tuulamaadha. Maali tufaanii malkanyaa torba qaba. Malkanyaa torba qaba. Maaliidhaan ka'ee humna argatee jechaafani kan jedhu irraayi. Malkanyaan eekkaa torbaan eekkaa jedhama. Torban eekkaa salgan booran. Torban eekkaadha tokko daalleedha. Tokko galaan tokkommo galani tokkommo wabarri boole gawwaasa anqorca madaroo torban kana keessa tufaan ilma daalleeti daalleeni ka eekkaati eekkaa dhalcha amma malkan torban kana daalleetu angafa torbanu abboleeyyan isaa kana baalabaata ta'ee malkanyaa godhatee noora humni isaa kana gaa asirraa kaa amma daallee dheessaa dhufee eekkaa dheessaa dhufee hojjette immoo tuulama ta'a tuulamni ilma boorani sanyii boorana tufaanii ilma araddooti araddoon humna isaa caalaa qabaayyu raas goobana daacii isatu Atsee Minilik Oromoo moosseese Oromoon in lolaayyu sidaaman taqabbalu jedhee Atsee Minilik hin galchu jedhee in lolaayyu wanna lola kanaatiif raas goobanatu Oromoo waraanees sossobees galche amma araddoo sossobee hin dadhabe Oromoon sidaamni eessa ta'a Ankoobar biyyi nugusa isaa taa'u katamaan isaa Ankoobarri jedhama Ankoobarri ta'a Atsee Minilik caacaatti dhalatani caacaa bira biyya mandiidha jedhan jirti achitti dhalate amma bakka dhalsanitti taabota dhaabanii jiran isiin dabran araddoon in lolaayee waraana araddoon oduu tufaan tatakkae tufaan kasan caalu ta'etu waraanu tawaagii ta'e waraanu amma wanni irratti
caacaa asitti mandiina bira dabranii oo achi gala achirratti tawagga'ee ari'e tufaan ashannafee ari'e amma zooranii karaa olaanuu sin dhufan gullallee ogaanii Addis Ababaatti gad deebi'uu dadhaban gaa Addis Ababaan wasan isaati gullalleedhaan tufaadhaan wasan sanyaadhaan an qorca gaa kun wanni gullalleen ka tufaati amma gullallee irratti amma Inxooxxoo irratti beeta mangistii godhatee san gadi bu'uu dadhabe Minilik oo gadi bu'uu dadhabu goobana godhee jaarsatti waraana kana dadhabe jedhee jaarsummaadhaan qabanii tufaa ashannafanii lafa isaan tuqu malkanyeen isaa tokkichan tuqu isuma fandhiisa isuma mooya na waraanin bichaa waraanan jedhini naafaa mooyamu jedhee kanaan godhanii araarsan oo araarsani ilma isaa naafaa kennu jedha Miniliktu jedha oo jedhu kennu akkamitti ilma kiyya kenna ilma kiyyan gabbaraa jedhee dida amma sossobanii giddiidhaan abeebeetti kenna ilma waggaa 7 fudhata abeebee fudhatee kirsinnaa kaase Atsee Miniliktu kirsinnaa kaasee guddise oo ol guddatu Finfinnee kana gadi oo deebitu bisaan Finfinnee kun hora gizeessan Oromoon horoo baasatti dhufe tufaan horii 100 keessaa horii tokko fudhata hora sana yoo fidanii obaasan ka obaasan kanarraa wattaaddar isaa asiira amma niitiin xaayituun miila dhukkubsatti qurxumaata bisaan oo'aan kun minaa siraanaa qoricha eessanan deema waraan isaa namichi kun na buusuu jette maaloo haadha ta'u anuu nan jira annan dhibee bu'ee ta'u katti kadhaa gaaf tokkoof gaaf lamaa homaanuu hin jedhu jedha abeebee wattaaddaratti kennanii dhufa abbaa gaafata ilma koo sidaamni mala qaba nurraa deebi'u lakkii nuttaafu jennaan homaan godhu ani nan jiraati jedhee sossobee dhuftee ta'u xabala kana taxammaqti hora kana wanni Finfinnee oo jettu itti wayyaa itti hin deddeebiti abbaa kiyyaa jedhama abeebeen anaa ilma kee kan dhalte naa kennite lafatti tana itti kenniti wanni haa ta'u haa olitti haa ta'u mana ijaartee achitti mana ijaartee xabala kanaan yaatti xaqqamamtu jedhaan lafa saddoo kamitti lafa Finfinnee lagatti laga Finfinnee kan laga iddoo Finfinnee jiru amma ani horii koo akkanattan argadha jenna hambisni lafa hin qaba hora hambisa wanni hora aadaa isarraa akka gibiraa oduun ta'e akka obaastu sifanii gaasifisfate tole jedhanii kanaan araaramanii Finfinnee waaltaa tokkotti gadhiisa Finfinnee qaba gaamma sidaam abeebee qabee ta'eto amma Finfinnee qabanii hedduutti tufaan du'a abeebeen hin guddata oo guddatu abeebeen amma lafa waaltaa tokko kan Ingilizii lagaas kan bira waaltaa tokko hambifatee wanni karra alloodha waaltaa lama hambifatee karra alloo wadii kan jiru kana qorcaadha wadii kan jiru kana Atsee Minilikii kenna abeebeetu kennaafi abeebeetu kenna katamaa Addis Ababaa ta'e gaam dhufe mana asitti ijaare Minilikii Inxooxxoo dhaabbatee oduu gadi ilaalu mana ijaartee jirti bakka mangistii beeta mangistii kana irratti xaayituun beeta mangistii Minilikii hin jiru achirratti mana ijaarte mana ilfinyi tolchitee ijaarsitee jirti kun imma Addis Ababaa jedheedha maqaan Addis Ababaa kan dhufe achirraa gubbaarra dhaabbatee gadi ilaaleeti manatti sanoo argu imma Addis Ababaa Addis Ababaa jedhee maqaan baheef
achi bu'ee katamaan isaa Addis Ababaa ta'e tufaan hin du'e amma baala abbaatummaa sitti hime eekkaan torban eekkaa baala abbaata Abeebee ta'e. Abeebeen ilma Kiristiinaa Minilikii wanda fe'ee godhata namichi isa jaalata. Abeebeen haylanyaadha xooranyaadha. Asii achirraan immoo of duuba akkana na godhaan beeku. Kanaaf isa jaalata namichi guddisee gara qabanni isaa beeka. Sidaamni akka beeksutti garaadhaan bilxiidha. In beekaa achi Abeebee oduu qabatee wajjin ooru Abeebeen baala abbaata eekkaa ta'a wanne baala abbaata isaa sisoo baasisa immoo. Sisoo baasaa sisoo keechaa dhufuu eekkaadhaa illee wanta agaa digdamaa sidaamni fudhata. Amma fardoo kana faa waan malkanyaa waan sisoo kan beeka sidaamaati. Achi sisoo baasaa sisoo kanaaf muka sisoo isaa mal'oonni irsa gultii godhaaf Abeebeedha. Irsa gultii godhaa oduun oolanuu hedduutti Minilik du'a. Minilik oduu Haile Sillaasee Iyyaasuun inni naggasaa Haile Sillaaseen inni naggasaa wal morman. Sidaamni wal mangisti irratti wal lolan. Wal lolanii ta'an Iyyaasuun adaraa jedhee kennee jira Minilikitu Iyyaasuutu mo'ata malee nugusa ta'a malee Haile Sillaaseen ta'u jedhu. Fitauraalee Abta Goorgis. Fitauraalee Goorgis waraana xoor ministeeridha. Inni immoo gara Haile Sillaasee ta'a. Ta'ee Iyyaasuun ka'ee Harar bu'a. Harar Adaal keessa oomuu deemuu jaalataayu. Kunoo Islaamasii ta'ee nugusaa ta'u kan jettan Iyyaasuun Islaamasii ta'ee Islaamasi mooyaa jedhee asiin waraana godhee asirraan masqala godhee masqalli ka Haile Sillaaseeti waraanni kan Iyyaasuuti. Itoophiyaan kanaan waraanamte. Sabichi namichi saba bakuu hin danda'a. Achi amansiisaa Haile Sillaasee algaa waraash godhan Xaayituun hin jirti. Zawdituun hin jirti. Ilmi isaas Miniliki ishiin negistii taatee jirti. Algaa waraashii ishiidha Haile Sillaasee godhan. Gizee kana akkamitti kun ta'a jedhee Abeebeen lola. Raasa baataa ta'anii Haile Sillaasee Abeebee ta'anii Raas Naadoo ta'anii Dajjama Baalchaa ta'anii mari'atanii ta'u Abta Goorgis likkee mootii Iyyaasuu hin gorsinaa ilma keenya ijoolleedha hin gorsinaa isatu algaa waraashaa malee kun hin ta'u aga ishiin jirtutti ishiin hin jirti Zawdituun. Zawdituun oodis algaa waraashinnaa nugusiin isaaf ta'a jedhanii algaa waraashummaa isaa akka gadhiisu gochisiisan. Oona Haile wanni Abta Goorgis bitintila isaanii baasa kaanu wallaggaa kaan biyya tokko godhee shuma taane addaan babbaasa addaan deeman. Raas Birruun tokko keechaa Raas Birruun inganee gara Haile Sillaasee gara Abta Goorgis ta'a. Suuta keessa hundumaa keessaa lukkifatee Abeebee bichaan hafa. Abeebee gaafannaan ani kana keessa seenu akka jaalattan godhaa jedhee dida. Didaa oo kana Oromoo bixxarraa biccoo Amaaraa biccoo Oromoo እንዴት ማድረግ ይቻላል jedhanii hin mari'atani. Amma Abta Goorgis bilxummaa kana baay'isaa Fitauraalee Abeebee yaarusii gahii arganaal jedhee birrii 10,000 kennee qawwee 500 kennee wanne Haile gisee Minilik inni waraana 3,000 qaba. Deemi jedhaan arsii deemaa indinne oduu dide tolaayyuu sira
deemna jedhe abboleeyyan isaati ashkaroonni isaa shomoonni isaa kaa'anii deemanii Arusii Awaash tashanii dura Wallaggaa moo Arsiidha deeman? Wallaggammaa gizee Minilik gizee Minilik Wallagga moo'e gizee Hayila Sillaaseedha wanni itti ergan Digista Zawdiituutu erga Arusiitti isa ergan Arusiis mootee jira Dajjaacholla Gabreelaa gizee Minilkii Oromoo ishaalaa wayyaa Dajjaacholla Gabreel biyya fixe jedhanii Abeebee shuuman Qanyaazmaa ta'e achitti inni jedhe Wallaggatti fi Tawraarii ta'e achi biyya irsi baay'ee qaba lafa baay'ee qaba gara wanta 400 qaba arbaa guuguu achi deema deemee naannoo siree balaa achi waashaa tokko keessa bulu wattaaddaroonni isaa oduu qabdee dhufte maali bishaaranii bara fi Tawraarii walla Tsaadiq Jamash walla Tsaadiq gashee Arusii ta'ee jira Abeebee shaaramee jira lafa isaati irratti guuguu bu'ee haa taa'u lafa sana haa moo'atu malee bakka biraattaan kan moo'anne ashkara Abeebeedhaa kan taate fi Tawraarii hatta gorgisii garii ammaa qabee ashkara nugusaa taatee jirta jedhee awaajitti awwajen ashkarri Sidaamaa hin gala sarartu gorgisitti gala Dajjaacholla Tsaadiqatti gala ka Oromoo hin hafa Abeebee hojjenee kaza nande ba jala Abeebee abboleeyyan hin ta'u amma Awaashitti waraana dhaabbatee tolu eega nun tazagaajjaane hin hassabne biyyaan waase Oromoodhaanis hin dubbanne amma Oromoodhaan dubbannee mari'anne akkatti deebisu akka biyya abbaa keessi deebisu goona amma afaan qabadhuuti cal jedhiiti deebii hin deebina jedhan Maria Borechaa dhaga'ee sataat jedhee guugutti gala guuguu galaa guuguu taa'a Abeebeen guuguu taa'a amma fi Tawraarii walla Tsaadiq Dajjaacholla Tsaadiq Arusii immoo xiqqoo turan lafarratti ol lolani lafti minnee jedhan jira minneen kiyya jedha Abeebeen lakki kan keenya ati ciluun hin ceetu daaroo biyya jedhan daaroo irratti dhaabbattaa jedhanii ol lolani ergaa lola maa erga barbaadan jedhee Abeebeen lolaa ka'a lolaa ka'u asitti Digista Zawdiituutti hordofaa Cangareen Gamaa Baqqaleen Kirsinaa kan kaasu Abeebeedha amma asitti hordofaan Minilikee Zawdiituudhaan akkamitti waraanni Dajjaacholla Tsaadiq Abeebee waraanee lafarraa fudhata wal waraanuu fi maal cal jettee ilaalta dubbiin kun garam deemaa jedhee Zawdiituutu amalakkata akkan tuqamne xorii waraanni wataadar bindees akkan tuqne biyya kan jedhamu akka jalaan tuqne Abeebeedha haa gadhiisu kan jedhu waraqata xaafanii ergan waraqanni suni haasoo gabde ashkaroonni Dajjaacholla Tsaadiq Qanyaa Maayibaloo Qanyaa Shaafoorqee kun kan fakkaatu gara Abeebeedhatti galaa kun hin dheessa hin gadhiisa amma jedhamta Goorgis namichi kun humna hojjete Arusii qabate nuun loluufi jedhee kaasanii kafaatti isa ergan የከፋ ገዢ አድርገን ነው አቶ ተውራሪያው ደጃዝማች ይባላሉ እዛ እንዲሄዱ ከየረሙ ወረቀት ይልፈ ከኤቶ አመስ ከፋዋ ወራና ኩማ ለመቀቤ ከፋው ገው የከፋ ቦንጋ አስተዳዳሪ ብቻ እንጂ ሌላው ለደጃዝማች አሉላ ተሰጥቷል የለኒ ያፈሞ ሰራፉለታል ማላኛ ወታደር ኩማለም ወጋን ከተማ ተቆራ አማራ በልት ባየቱ ከንካና እንዱፍ ኮቱ የገትጋ ሲትኔ ብለገላ የኔ ካኤ ዱፋን ከዳ ግሚራጋ ገርባባ የቀበይ
إن دفا إن والورانني إن الشنفا والورانني نما ورانات إن الشنفا أوتي تشرت جو ركوتابا والمساني كان سلام تقول سلام مداك أبايو نم بيكاري استرابيرا المقاط الواتي أسران أسرع مداك أبدا فجر وني نجرا أشي جري أبولي ينتواجني داري تفانو نموراناتي أبي أبولي ساك أبي غوغوتي غلا أبي كدا ورانا بايه نوجنا كتفته تبي غوغوتي غلا أرسنغرا ساتي مارانغونا يلا أشي as Haile Selassie amma zawdi tundute as Haile Selassie algawrashte shomama nugusa bakka nugusa qaba appaasicha erga qoricha godhate to kudaade keechatti eenyutu erga Haile Selassie tu erga gara abebetti in araarabna Phaaphaasiin eenyu Maatiyos abbaa Maatiyos dhufee torba lama taa'ee araara tole jedha ani biyya abbaa kiyyaattan galaa amma achi shumata siffallee barbaadu nagayaa ani mootin fagoo wattaaddara kiis qotatee nyaataa lafti abbaa kiyyaa baay'eedha nagaa biyya abbaa kiyyaatti bishaan haa galchuu jedha gara Finfinneetti deebi'aa biyya abbaa kiyyaa tafeelfee tan deebi'a jedha kanaan araaramanii odeemu sardiini haasaa akkanattoonni itti jirti yoo wanni qorqorroo sardiini jedhama gisee san marri gixximitti godhee haasaa sanii gooftaa hiyyagaa kana kanarraa haftee sifanni isee deemanaa diyaal Finfinnee tangalaa jedhee isaaf jarjaraadha abebeen jarjaraadha iyyuu. Maqaan kiyyaa Zawduu Maammoo Abeebee Tufaa Jaarraa Tuturruu Alchaayyeeti. Warri kun hundi Tufaa Araddoo Jaarraa Tuturruu dhaloota warra eekkaa kanaati. Asumatti dhalatanii asumatti guddatanii bakkumti amma isin laaltan kun awwaalchi amma irratti argamne kun kan Tufaa kan Araddoo fi kan Jaarraati. Maaliif jarri kun asitti awwaalamuu danda'e? Maaliif bataskaana deemaniin awwaalamne jennee hoo duubatti deemnee gaafannu seera Oromootiin bulanii waaqeffataadha. Seera waaqeffataa saniin amma bakkeen amma jiran bakkeen amma laaltan kunitti caaccuuf kallachi Tufaa Araddoo amma jira asuma caaccuuf kallachi sun ammas asuma jira. Caaccuuf kallachi maal akka ta'es hin beeku dhaloonni ammaa. Innaa maaliif asitti awwaalaman hoggaa jennu waaqeffataadha. Maal jedhan amma hoodheedhan waaqeffataa jechuun maal nama waaqa lagas dhaqanii tabbarras ba'anii lagas bu'anii waaqeffatanii miti. Lagatti amanan jedhan tabbatti amanan jedhan mukatti amanan jedhan miti. Oromoon kan muka gaaddisa jala taa'ee eebbifachuudhaaf jiidhaa qabee eebbisuudhaaf malee laga sanitti moti kan wanne innaa warri kun warra as bulee minilikiin dura warra bulche addaan baasanii wanni amma hoo seenaa keessatti maali Tufaa Munaa fi Tufaa Araddoo addaan baasanii hin beekan nama tokko godhanii dhufan Tufaa Munaa fi Tufaa Araddoo warra eekkaa bulche Tufaa Munaa warra gullallee bulche warri daadhii gimbii warra boolee bulche Finfinneen bakka afuritti qoodan eekkaa gullallee boolee fi laaftoo as keessaa eekkatti dhuftan immoo eekkan torban eekkaa jedhama
amma xiqqoo akkanatti kudhanii sadeen eekkaa jedhan dogongora kun sadeen eekkan dogongora torban eekkaa jedhama torban eekkaa eechaa calqaba seetan qabbannaa kokkaba tsawaa timirti beetii achii calqaba eekkaa inqorcaallaa eekkaa abbaadhoorraa eekkaa daalleellaa eekkaa madaroorraa eekkaa oborii achiraan eekkaa gawwaasaa eekkaa xaafoo jedhama. Daangaa isaaniitis isinitti himuu nan danda'a. Laga qabbannaatti irraa qabee amma dhufeetoo kotobee ga'utti tabbaa ol inqorcaa jedhama. Mimmiraan maasalxanyaa kotobee irraa qabee amma dhufeetoo laga xaafoo amma Finfinneen fi Oromiyaan bakka itti wal daangessu kana biratti eekkaa abbaadhoo jedhama. Tabbi kun akkuma ilaaltan kanatti eekkaa madaroo jedhama. Bakkeen amma hubanne kun immoo asii qabee amma cilalluu laga guraagee yana durugaa horii eegnu asitti amma achiras eekkaa daalleedha. Daandii gari immoo gadi buutani achumaan qabdanii eekkaa oborii jedhama. Daandii gari yoo buutan eekkaa gawwaasaa achi qabee amma xaafoo irra siru. Xaafoo lagarraa qabee amma kaarraa irratti marii irrasiititti eekkaa xaafoo jedhama. Torban eekkaa kan jedhaman kan. Minilik Inxooxxoo Baddaa hoo jiranii Tufaa Araddoo hora Finfinnee jedhama. Amma bakka Filohaan jiru hora Finfinnee isaanii Tufaa Araddoo horiin isaa achi dhugaa Salaale Sululta Ambo achi rasiidhaa dhufaniiti hora Finfinnee isa dhugaa. Tufaa Araddoo Minilikiifis bitamuu kan dide hayleenyaa baay'ee amma bitamuu hoo diduu abbaa malaa Habta Giyoorgis Diinagdee hoosaan azaaj xoor azaajii isaaniiti abbaa malaa kan jedhamanis isaan. Akkama wayyaa Tufaan bitamuu dideennaan Oromoon ilma isaa ilma duraa sila jaalatu ilma keenan guddisa jedhiitii ilma isaa fudhuu jedhanii ganaa Inxooxxoorra jiran. Isaan Inxooxxoorra jiran isaan goda Finfinnee kan jiran amma beeta mangistiin godaanu bakka itti ijaarame sun hundi kan jiru kan Tufaa Araddooti. Itti erganiit mucaa keessiifan guddisaa jedhaniit fudhatanii guddisaniit achumatti hoggaa kiristinnaa kaasanii Tufaas kiristinnaa kaasan Odaas kiristinnaa kaasan Bayyanaas ijoollee dhiiraa saglanuu addaan qoodhatanii kiristinnaa kaasaniit amma akkama jedhanaaf Fitaawuraarii Abeebee kafana uffisanii maal godhanii raawwatanii mee Filohaasanii gadi bu'ee tananii na dhukkubaa qurxumaatan qabaa na dhukkubaa mee naaf haqqadii jettee gaafatte. Xaayituun asuma lafa kanarraa dhaabbattee ishiin fardaaf fuudha fiiti ganama achitti haa dhugdu jedheetoo wattaaddarootas ilma ofiitis deebisee ari'e. Amma ji'a tokko moo ji'a lama turtee raawwattee ammas amma natti wayyaa'ee jira bakka Fitaawuraarii Abeebee aangoo kennaniif hoggaa Qanyaazmaash Giraazmaash akkana jechaa kennaa ta'u dhufan. Kennanii uffisanii raawwatanii bakka natti amma nagaa ta'ee jira fayyee jira. Gini immoo odoon achi ta'eetoo cuubame fayyaa jennaan maal abbaa ishee fiddi kunoo bakka kanatti mana citaa ijaara fiiti bakka amma beeta mangistiin guddichi godaa jiru san bakka sanitti wattaaddaroonni Fitaawuraarii Abeebeedhaa mana citaa ijaaraniifi Xaayituun achi teechee hoggaa sabala san xammaqattu Minilikeechaa dhufa Addis Alamii dhufanii Inxooxxoorra hoggaa ga'an Xaayituun hin jirtu. Eessa dhaqxe Xaayitu kunoo goda sanii sabala ta'u. Wattaaddaroota ofii wajjin dhaqanii dee bakkeen kun immoo Shaggaa moti Addis Ababaadha jedhaniit achumatti ta'anii achumatti asfaffaa dhufanii achumaan Tufaa Araddoo dhufee eega Tufaa Araddoo dhufee ilmi Oromoon hodhuu maal godhaa akka ammaa ijoollee hundaa lafan kennu hangafaaf kennu. Hangafni Abeebee Tufaati. Abeebee Tufaadhaa hoggaa kennanii Abeebee Tufaa akkuma qabee jirutti amma maqaa isaaniitiin kan yaamamu jiru. Fitaawuraarii Abeebee kiristinnaa kan kaase Minilikii achirraan qabee Adwaa dirasii ilmaan Oromoo dura bu'aa fardaa jedhamee yaamama. Salaale Ambo Jidda asii erarii ol ilmaan Oromoo hunda qabaniitu Minilik kan Adwaa baddaatti odoo Minilik jiraachuu baatee
immoo annukas jedhe baalchaa abbaa nabsoo seenaa keessatti maal jedha amaariffaan maal jedha gabayyoomi mootta takkaa baalchaa marfaa galaabaat bicha labichaa jedhaniit oggaa baalchaa achitti fidanii fitawuraarii abeebee of cinaadhaa dhaban. Abeebeen eessadhaan abeebeen gara mirgaa kanaan faradoodhaan gulufee bareedhaan bakka eega fitawuraarii abeebeen hin jirre har'a dhumuu keenya. Yeroo sa'aatii 2 moo 3 booddeedhaan fitawuraarii abeebee xaaliyaanticha jeneraalii xaaliyaanticha morma muranii maaraga isaatis muranii fidanii minilikitti hoggaa kennuudha jedhaan harki fitawuraarii abeebeetii fi mormi xaaliyaanicha addaan bahuu dide. Hootana xaayituun maal goote bishaan lab gootee fiddee raawwattee dhiqxee achitti kennite. Innaan ani kana ka'eessaa dhageechoo jaarsa hoggaa 97 amma haamlee dabre du'an. Isaan irraa yeroo 4 ሙሉ ቪዲዮ ከድን ወራቤ ጅር እና ማጃኔ የአድዋ ድል በዓል የኦሮሞ ፈረሰኞች የድል በዓል ነው። አድዋ ፈረዶዳን ከን ተዋግ ከን ወኖ ኦሮሞ ከኒሳኒቲ ኦዶ አቤቤን ጅራቹ ባተ ሞምኔ ከሲ አቹማን ገለኒ አኩማስ ዱፋኒንጋ ወለጋ ዳቀኒ ወለጋስ ቡልቻ ቱረኒ ወለጋ አርሲ ቡልቻኒ አርሲራ ገረ ደብረ ብርሃን ከነስ ባየ ቡልቻ ቱረን ሚኒሊግኒ ኦጋዶ ማጀራኒ ዶዋል ፊታውራሪ አቤቤ በተስካ ካንጉዳቴ ቤተ መንግስት ኦጋዶን አማ ፎቶ ሳኒ በዳችን አገርተን መስቀሊን ሳኒ ጅራ ምየት ሚኒሊክ የት ባሰኒ ራዋተኒቲ ፊታውራሪ አቤቤት ካን ማል ጀራኒ ማሊፍ ካን ሆን አኒ ዱኤ አልጋ ክየ ከን ቀባቱ ኢያሱዳ ከን ኢያሱዳ እንቢታምነ ሰሬ ጉራቻ ሃዳሉ ጀራኒ አቹማን ቀቤ አቤቤ ሰኒን ቀቤ ኦዶ ኢያሱኒ አልጋ ቀቡ ይሮ ይላና አባ ማላኒ ፊሞ ጃርሶሊን ቢራ አዳን ቆዳመኔት ኃይለ ሥላሴ አንጎት ፊዱ በርባለ ፊታውራሪ አቤቤሞ ኃይለ ሥላሴን አንጎት እንፍ አንጎ ከን ቀባቹ ጅሩ kan qaaliin abbaan isaa neenee fi Iyyaasuudha. Karaan bakka lamatti hoosanii kan jiran addaan qoodamanii Fitawuraarii Abeebeenis ilkaan keessa seenanii biyyanaayis ari'amuudhaafis Arsiis deemanii Arsiitti du'uun isaanii kanaan biyyaa bitamuu didaniiti. ምኒልክ ከዳላቴ አንጎላላ ከደን ሰሜን ሸዋ ደብረ ብርሃን ቢራ አቹመቲ ራስ ጎበና ወጅን ወልገለኒ ራስ ጎበናን ሞ ባላባት ጅዳላ አማ ረኮን ጅራ ፊፍኔ ሴኑፍ ሰላሌኒ ወራና ኩኒ ወራና ረኮ ባየ ቀባ አማ ባል ጎደኒ ጃርሰ ሴና ኦሮሞ ቲም ጎበናን maal wayyaa jedhe waggaa gaafa ilma kee hangafa naa ergi jedheeti jaarsatti ergi jedhe gobanaan Minilik jaarsa erge waggaa jaarsa ergu sun immoo baalabbaata amboodhaa bakkeendumaa baalabbaatota yaame akkana jedhe jaarsa natti ergee maalan godhaa jedhe itti ergi wanna goonuu nagarraa waliin waraana jedhan amma waggaa ilma isaanii erganii Minilik wanna tokko tokkotti kenne warqii farroota dhumaa kennee deebise kunoo akkana godhee naa deebise jennaan ilma kiyyallee biyya kiyyallee see kennee sanii achi maal ta'e Inxooxxoorratti ta'ee Tufaa Raddoodhaan jaarsatti erge inni immoo Abeebee kenne Abeebeellee akkas godhee maal godhee salaalee inni immoo akkas ilmallee biyyallee kenne jedhe Abeebeenillee ilma kiyyallee biyya kiyyallee si kenne jedhe sanii achi immoo Tufaa Raddoon Abeebee erge amantiin warra keenya ammoo caacuu kallachaadha achina amananii amma waggaa ergu akkuma salaalee san wanna hundumaa godhee deebise Minilik baalabbaan salaalee maal godhe inni immoo ilma isaallee biyyallee itti kenne jedhani Abeebeenillee biyya kiyyallee ilma kiyyallee si kenne jedhe sanii achi Abeebee Minilik kiristinnaa kaase
quttisuu isaanii immoo jamboolaa jedhan. Jamboolaa immoo raas mokonnin kaase. Abbaa kiyya immoo odaa tufaa raasnaa doo kiristinnaa kaasan. Achumatti guddatanii. Minilik guddisee Abeebee. Minilikumaa guddisee ture akkuma jedhanii Fitaawuraarii jedhee hordofaa Cangaree dhufe. Isaan lamaanuu fardaan Minilik wajjin deemanii Minilik akkuma ilma isaa laalaa guddatanii sanii achi immoo Minilik waggaa du'u Abeebee tufaa gaa mootummaa guddaarra jira. Sanii achi immoo Baalchaan jira. Inni illee bakkee guddaa jira. Walgahii yaamanii Iyyaasuu busnee Zawdiitu goonaa jedhani. Baalchaa fi Abeebeen hin ta'u jedhani. Iyyaasuu malee namni biraan hin ta'u jedhani. Sanii achi maal godhan seete isaan baasanii maal wayyaa jedhani. Waraana kaasnaa jedhani. Waraana hin kaasnaa iyyinaan eenyutu dhufaa jedhani. Naannoo Finfinneen dhumaa eenyutu jira. Iyyinaa waraana kaasnaan Oromoodha akka jiru naannoon qabaramni kun hin ta'u jedhee Fitaawuraarii Habta Goorgis kun hin ta'u maal goonaree jedhan. Ka goonu Abeebee fi Wallaggaa kennina Baalchaaf immoo Sidaamoo kenna jedhan. Yaamanii waggaatti itti kennanii Abeebeen illee tole jedhee Wallagga deeme. Baalchaan illee tole jedhee Sidaamoo deeme. Amma Abeebeen yeroo sanii katamaan guddichi ka Wallaggaa Sibusireedha. Abeebeen waggaa 5 ta'ee achitti sanii achi biyya kiyya deemee laalaa jedhee waggaa 5 ta'ee hin dhufe Addis Ababaa deebi'ee dhufe. Waggaa dhufu oduun hin gaafatin dhufte jedhanii hidhanii Arsii Arbaa Guguu keessatti hidhan. Baalchaan immoo kana dhaga'ee waraana isaa loltuu isaa sirriitti qopheechee eege. Maqaa Zawdiituudhaan na guddistee maaliif baddaa jedhanii barreechanii erganiif. Amma Baalchaan loltuu isaa fidee huriirratti godhee inni karaa beeta mangistii dhufe. Isaan hundumaa dhaga'ee jiranii achitti loltuu isaaf sangaa qalanii daadhii godhanii itti kennanii guyyaa 3 ture halkan ganamaan deemanii raas birruu isin godhee shumatii kenninee jirra isaan wajjin karaa Sidaamoo deemi erga diddee wanna qabdu hundumaa sirraa fudhannaa jedhanii. Loltuun Baalchaa hundumtu raas birruu wajjin karaa Sidaamoo jedhee Baalchaan gana waggaa ka'u namni tokko hin jiru. Isa hidhanii Addis Alamitti hidhanii. Sanii achi Haayile Sillaaseen Addis Alam Maariyaam waggaa deemu Doolimaa jedhanii isa rukutee ifamaadha gafatee Baalchaan. Addis Ababaa seeni Finfinnee seeni mootummaa irratti lammatan baatu jedhani. Amma Abeebee fi maal godhanii waggaa ayyaanni dhufu xarmuus irratti milikitii godhanii qorichatti godhanii wotaadaroo isaa kennanii loltuu isaaf kennanii Abeebeef immoo sanbananii itti kennanii. Abeebeen waggaa achi dhufu achumaan du'e. Abeebeen ergodee du'e guyyaa 7 turanii Finfinneedhaan Haayile Sillaaseen nama erge deemaatii reenfa fidaa jedhee erge. Abbaan kiyyaa achi jira. Haay asitti na awwaalamuu biyya Akaakayyuu Abaabayyuu kiyyatti achitti na awwaallaa reenfa baasaa jedhanii baasanii laalanii haay kun immoo aja'ee jira reenfa fudhanu laaluuf isaan dhufan itti galee baasanii laalanii akka ganaa deebisanii awwaalan. ስሜ ይርዳው ይባላል። ይርዳው ተድላ ኦዳ ቱፋ ረዶ አረዶ ጃራ እያለ ይቀጥላል ማለት ነው። እኔ ያው ከቱፋ ቀጥታ በኦዳ ነው የምንገናኘው። አቶ ኦዳ ከቱፋ 9 ልጆች ውስጥ ከአቤቤ ቀጥሎ የወንድሞቻቸውን ያስተባበሩ ይመሩ የነበሩ እስከ መጨረሻው ድረስ አቤቤም ከሞቱ በኋላ የአቤቤን ቤተሰብ ይዘው የቆዩ ጠበቅ ሁለተኛው የጣሊያን ወረራ ጊዜ የአቤቤን ጦር ይዘው አቤቤ ያው አድዋ ላይ ተዋግተዋል። አድዋ የፈረሰኞቹ ጦር አለቃ ነበሩ። በኋላ እሳቸው ከሞቱ በኋላ ማጮ ላይ ሲዘመት ኃይለ ሥላሴ ወደ ውጪ ለዲፕሎማሲ ሲሄዱ
ተመለስ ቢሏቸው ዋና የሌለበት ጦርነት ምን ዋጋ አለው ኦሮሞን ማን ይመራዋል ብለው ከወንድሞቻቸው ጋራ የአቤቤን ጦር ይዘው ዘምተው ማጨው ላይ ነው የሞቱት። ባለቤታቸው ደግሞ ሲመለሱ ጣሊያኖች ኢትዮጵያን በወረሩበት ጊዜ አንቺ በአንድ ሳይድ ከኃይለ ማርያም ማሞ ጋር ይዛመዱ ነበርና ነፍጠኛ እያመጣች ታስወግናለች ተብለው አርሲ ክፍለ ሀገር ውስጥ ጣሊያኖች ይዘዋቸው ባደረሱባቸው ጉዳት ያው ታመው አርፈዋል። ስለዚህ ለዚች ሀገር ወይም ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያ አድርጎ ለማቆየት ኦሮሞ ካበረከተው ትልልቅ ታሪኮች ውስጥ ወይም ደግሞ ኢትዮጵያ እንደ ኢትዮጵያ ለማቆየት ትልልቅ ዋጋ ከከፈሉ ሰዎች ውስጥ ነበሩ አያቶቻችን። ናኖ እንግሊዝ ኤምባሲ ከን ጀዳሜ ለፍቲ ከንቱ ፋረዶቲ አኩመን ሲሊን ጀደቲ ቱፋረዶ ጋዱ ኢልሙ ኦፊ አንጋፋፍ ለፈከን lafa biyya tufaraddo irraa abeebeedha kan biyya san bulchu abeebeedha kan biyya san bulchu ingilizi embaasii san hoggaa ingilizi embaasiidha kennuudha jedhanii fitawuraarii abeebee amma suuraa isaanii bakka bakkatti kan agartan yoggaa san suuraa isaanii kaasanii raawwatanii biyya Faransaayitti erganii suuraa san kaasanii fidanii raawwatanii farda lama Faransaayidhaa fidanii kennaniifi ingilizi embaasii san mollum kennaniif malee abeebeen bakka sanitti suuqi sin banne lafti isaanii kan sila taatee bichaa abeebee suuq jedhamte yaamte. Nama tokko maali abeebee suuq jedhamee yaamame jettanii yoo gaafattani guraardichi tokko asii suuqii qaba jedhan. Tokko immoo arabdichi tokko asii suuqii qaba jedhan. Mooti abeebeen suuqi sin qabu suuqi sin banne lafti kan tufaa araddoo sila ta'ee abeebeen sila achitti isa fudhatee kanaaf. Tufaraddoy gandi kakana dhaloota majammara duraati. Ijoollee sagal qaba. Isaan keessaa abbaa biyyaa kan ta'e Abeebee Tufaati. Abeebee Tufaa sun yaa beekaa kan oduu bulchuu yaa gizee booda gara Finfinnee kan xaqilaalaa wallaabuu qaba. Addis Ababaa Finfinnee muluun kan isaaniiti. Akka jirutti beekaa kan taphaa lama beekaa kan isaanii quxxuri isaanii jira. Isaantu bulchaa jiru ture. Amma gara kun Addis Ababaa harkeechi suuqii Abeebee kan jedhamu Abeebee Tufaa suuqii isaaniiti. Maqaan isaa maqaa sun amma sayyamamee maqaa kanaan beekamee kan jiru. Abeebee Tufaa hoosa Minilikii Arsiitti erge Arsii sii kenne Arsii dhaqee bibbitti hidheetu. Arsii bi'eete Arsiitti utuu achuutti Arsii gazzaa bulchaa jiru achumatti du'e. Harri Tufaa raddoon nus warruma eekkadha nus dhaloonni keenyas eekkadha. Nus isaanis dhalootuma asiiti. Nus eeggadha. Biyyuma kana abbaan biyyaa warra Abeebee Tufaa hoggaa jedhanii hin dhageenyaa warri keenya hoggaa nutti haasa'u warra Abeebee Tufaa jechuu hin dhageenya. Asitti noora isaanii gibbiin isaaniitu hin beekna nuyi dhaloota isaaniitti bakkee mootaa isaanii bakkee gibbii warra Abeebee Tufaa jenna dhaloota keenyamuu jammaree warri keenya hoggaa akkas jedhanii hin dhageenya. Ofiifis waan arguus waan warri keenya nutti odeesse baay'ee dhageenya. Warri Abeebee Tufaa warruma handhuura biyya kanaati jechuu hin dhageenya. Handhuura biyya kanaa biyya katamaadhaanis suuqii Abeebee Tufaa hoo jedhan hin dhageenya. Biyya Abeebee Tufaa jechuudhaaf abbaa beeyammaa hoo akka kadhannu asbaarii Abeebee Tufaa jennee kadhanna amma. Maqaan isaanii lafan buune amma har'aatittu. Haasadhaani warra abbaa biyyaati warra abbaa lafaati mamtiin hundi isaanitti gabbaramaa. Mamtii qabanii biyya oolchanii biyya bulchanii madadaan hin jiru isaanitti bulee isaanitti oola. Lafti isaanii hanga eessa fa'aatu? Lafti isaanii asii fuullee amma chi garaa qaaqii deessi gad bu'uutu jira lafti isaanii lafti bal'aa qabanii. Biyya Abeebee jedhan kun hin jira amma naannoo keecha fa'a. Shoola gararraa fa'a hin jira maqaa achi fa'a dirasii dhabuudha danda'a. Abeebee Tufaa kaayee nama beekamu namni biyyi bisa beeku nama hundaa oolchuu nama hundaa bulchuu. Nama isbii hundaa xaqaalaleetu oolchee bulchu. Maqaan isaan guddate akka mangistiitti laalamu mangistiitti gurri isaan guddate Abeebee Tufaa jedhan. Egaa waan hundi bishaan ejjetu nutti fakkaata malee hin ejjeta maqaa isaatiin gaa Abeebee Tufaa. Maqaa Abeebee Tufaa dhufna. Waan nuti feene ejjeta akka abbaa biyyaati. Biyya kana haa jedhee ani eenyu jedhame isa maqaan isaaniiti.
guddina qaban isaan jechaadha. Iyyaasu aangoo irraa buusaniiti Iyyaasu ari'an. Waggaa ayyaani Fitaawuraaree Abeebee eessa jira? Wallagga bulchaa jira hoosan. Habta Giyoorgis dinagdee amma abbaan Iyyaasuudha mooyyuu Nugus Mikaa'el Habta Giyoorgis Iyyaasu algaarran baasa jedhee dhufe. Waggaa inni dhufu Habta Giyoorgis waraana isaa qabee raawwatee waggaa nane mu'an. Hoomoo maal godhe Abeebeetti gad iyyate. Dhumnee Sidaamni nu fixee nu dhaqqabii jedhanii malee Minilikiif jedhaan akkam waggaa jedhu Abeebeen waggaa jedhu achirrattis sagalee sanbaddaatti guutumaan guututti ilmaan Oromoo fardaan ilmaan Oromoo bichaadha achirratti kan xoorinati isaanii akka jedhe. Hoo jedhanii maali qabamuudha waggaa jedhu Nugus Mikaa'el maal jedhee waggaa baqa booyyaamuudha jedhu maal godhe seetan. Wattaadara ofii yaamee raawwatee aramaneen kun akka namaan rakne kootu ati namaan rakedheet wattaadara ofiitiin harka miila mirkaa gara baddaa of waraansisee Fitaawuraaree Abeebee isa harka qabee raawwatee moo'ee fide. Waggaa moo'uu kana maal godhan asumatti addaan galanii raawwatame inni ammas Iyyaasu algaarra baasuuf hiikkas. Maal jedha Arsiin bulchaa hin qabdu dafi ammumaa Arsii deebi'edha. Obboleewwan isaa Odaa faanti Bayyanaan faanti isa cinaa bu'a hunduu wattaadaroota akka ashkarootatti itti fayyadama Abeebeen. Innaa waggaa deemanii maal jedhanii deemeedhanii lakkii hin deemnu jedhe Odaan hin deemnu maaliif hin deemne jennaan Iyyaasuun algaarra ba'u malee nu hin deemnu jennaan maal fidan bakka hin baasanii egaa Arsiin bulchiisan qabdee Arsuunis biyya keenyatti gallaa koota hin bulchiifne jedhanii ogguma deemanii asii deemaniiti Naaziree bulan Adaamaa. Hoo achi bulan Adaamaa keessatti Waarkaa Abeebee jedhamti. Farda isaanii achirratti hidhanii bulchan jedhan. Achirraa aduu barii Awaash dabranii laga Boolloo jedhamti. Ishii dabranii achi baddaatti biyya Arsii Moollaa yaamanii sangaa qalanii odoo nyaachisanii achuma bulan. Achuma bulanii ganama hoo ka'anii wattaadaroonni Fitaawuraaree Abeebee keessaa warri Sidaama ta'e hin jiran. Maaliif akkuma isaan Awaash laga san dabranii Habta Giyoorgis dinagdee akkuma jiruun xoorii wattaadaroota asii ergee raawwatee arraa calqabee Fitaawuraaree Abeebeen gizootanyaadha. Wattaadaroonni isaa mangistiidha akka harka kennitan hoggaadhaan ganama yookaan Qanyaazmaash galee Giraazmaash galee hin jiran eessa dhaqan deeman bakka hin gallaa ka'a jennaan lakki Abeebee kormi abbaa torbatti citee abbaa torbatti malee hin deebi'u atis hin duutaa nuyis hin dhumnaa ushuma jennee diimaatti haa gallu lafa keenyatti haa deemnu jedhaniit Diimaa Goorgisitti deemanii Arba Gugguu jedhan Arba Gugguutti deemanii Diimaa Goorgisii bara 1907 Diimaa Goorgisii kan dhaaban achitti dhaabanii bara 1918tti achumatti du'anii awwaalaman. Fitaawuraaree as deebi'uudhaan dandeenye akkana deebi'uudhaan hoo wadoo jedhanii achumaan immoo iyyuu Jimma bulchee jedhanii Jimmas bulchuudhaan hoggaa deemu bongaa baddaatti ji'a tokko wattaadaraan kabbabaniit achi baddaatti wattaadaroota 20 Fitaawuraaree Abeebee jalaa du'u. Maal eegnaa amma maal ta'utti eegnaa bakka akka jedhanii raawwatanii wattaadaroota isaanii kaasanii hoggaa bongaa hoggaan Fitaawuraaree Abeebee bakka kana baddaa rukutamanii xawaasaa guddaa qaban jedha as baddaa. Achi Fitaawuraaree Arsii deebi'anii Arba Gugguutti galan. Hoggaa Arba Gugguutti galan Tufaa Munaa Faantasii Abeebeen Arsiitti galee Oromoo hundeessee jira. Nuyis kaanet Abeebee Tufaa cinaa buunaa jedhanii biyya Moollaa warraaqsan. Warraaqsinaan ammas abbaa malaa maalii nutti hin taaneeti ammas Abeebee harkatti galfachuu hin dandeenye maal goon
asii kanaan dura bakka kana goone tanan asii taabota godhaniit qeesii godhaniit dhiifama nuu godhi biyya keetitti raas jedhamteet shoomamteet wallagga deemtaa dura gini akka fiqaada kee gaafachuu fi ho'atti tole jettee biyya keetitti galteet raas jedhamtaa jedhaniin maal godha silaa haa ta'u kan kana godhu Habta Giyoorgis Minilikis du'e kan biyyatti taphatu isa haa ta'u eega jettanii jedhe bakka eega kana jettanii eega qaalii nuu galtee bakka amma dhiyoo qalii dhiyoo keessatti eekkatti galtee bara raas jedhamtee wallagga biyya keetitti galtaa jedhanii hoo deebi'an maal kennaniif sardiinii wannoo jedhanii kennanii tana iraata nyaadhu jedhanii kennaniif galgala galaniit dastaa jedhamti abbaa manni waxii ishii dastaa Abeebee jedhamti dastaa mee kan nyaata hojjettuu fi dastaa mee kan abbaan keenya nuu kenna sani mee irbaata nuuf jedhan qeesicha kana ina manta jettee ina manta indi akkam isaan bari abbaa keenya jennaan akkam akkana goote jedhanii lab gootee fiddee raawwatee takka nyaatee raawwatee lammata liqimsuudhaa hoggaa jedhu qoq jedhe najjeesan jedhe achumaan baatanii algaadhanii hoo deeman du'ee taasaasa bultii galgala akkasee aduu bultii torbaa du'ee taasaasii bultii 8 bara 1918 achuma Diimaa Goorgisii bakka ijaaranitti awwaalaman eekkaa mollaan awwaalti isaanii biyyatti haa galu jedheeti akkas hin galu jedhaniitis bulchiinsi gizee isaan jiruun reeffi isaaniitis asitti hin galu jedhameet reeffi isaaniitis achumatti ኦሮሞ እንደምታውቀው ሐቀኛ እንዲህ ወደ ጎን ሸፍጥ ምናምን የለውም እና ያው ሚኒሊክ ኦሮሞን የዚህ አዲስ አበባን አካባቢ ለመያዝ ከኦሮሞ ባላባቶች ከሆኑት የቱፋን ልጅ አንዱን ሚኒሊክን ወስድ ማን ነው አቤቤን ወስደው ነበር አቤቤ ቤተ መንግስት ነው ያደጉት እና ስለዚህ ሲሞቱ ኢያሱን እንዲነግስ አደራ ብሎ ከሞቱት ውስጥ አንዱ አቤቤ ነው ልጄን ታነግሱልኛላችሁ እናንተ ኢያሱን የከዳ ጥቁር ውሻ ይውለድ ብለው ረግመው ሞቱ ስለዚህ አቤቤ በዛ በሐቀኝነት በሲነግስ በቃ የሚነግሰው ኢያሱ ነው ሌላ ሊነግስ አይገባም ብለው እንደሚታወቀው 3000 አቤቤ የሚል ጠመንጃ ነበራቸው 3000 አቤቤ የሚል የተጻፈበት ጠመንጃ ወታደር ታጣቂ ነበራቸው እና ይፈሩ ስለነበረ ያው ታሪኩን እንደምታውቁት ባቴም እንደነገራችሁ በሰርዲን ነው የገደሏቸው እንዳይዋጉ ከዛም በኋላ የሳቸው ታሪክ እንዳይጻፍ ከዛ ቀጥሎ የባላምባራስ ተፈራ ልጅ እሱም እንዲህ ነው የሞተው ከዛ ዜና ኦዳ በሚኒስትር ማዕረግ ነበር የመጀመሪያዎቹ የኢትዮጵያ ውጭ ሀገር ተማሪዎች ባለ 2 ማስተርስ የነበረ ሰው ነው እሱንም እንደዚሁ ሻይ ግብዣ ላይ ነው እንደዚሁ የገደሉት እንደዚህ እንዲህ አይነት ታሪኮች እንዳይጻፉ ኢቭን አሁን ቤተ መንግስት ሄደህ እዚህ ታችኛው ቤተ መንግስት በፈረስ ከተቀመጡ ማት ሰዎች አቤቤን ታገኛለህ ይሄ ማን ነው ስላቸው ከባላባቶቹ አንዱ ነው ይለዋል እንጂ አይነግሩህም ይሄን ሀል ነው ከቤተ መንግስት ሁሉ ታሪኩ አትሊስት ከውጪ ትራንስሌት ከሆነ ታሪክ አባቴ ከነገረኝ ከነበረው ታሪክ ከዛሬ 5 አመት በፊት ይመስለኛል እርግጠኛ አይደለሁም ያድዋ ታሪክ ሲነገር ምን እንደሰማው ታውቃለህ አባቴ ነገረኝ ነበር አቤቤ ከጦርነቱ በኋላ ከአድዋ ጦርነት በኋላ በመጨረሻ ሄደው ከሸሸው አንዱን ጀነራል አንገት ቆርጠው ሲመለሱ እንዲህ አድርገው ፎክረው እንደዚህ ያለ ያወራኛል ይሄንን ታሪክ አንድ የጣሊያን ጊዜ የነበረ ከጀነራሉ ጋር የነበረ ሰው ምን ብሎ ጽፎታል ከፈረሰኞቹ ጦር አለቃ አንዱ የነበረው ከሸሸም በኋላ ጋር ወደረሰብን ሊገለን ነው ስንል ጀነራሉን ብቻ አንገቱን ቆርጦ ተመለሰ ብሎ በሬዲዮ እንደገና ከዛሬ 5 አመት በፊት ከጣሊያን ወደ አማርኛ የተረጎመ ላይ ሲጻፋየ ነው ኢትዮጵያ ውስጥ ግን ይሄ ታሪክ የለም እና ኖርማሊ ይሄ ነው ቱፋረዶትስ ተውራሪ አቤቤ አንዱራ ባይ መንግስት ድራት ይሁን አከባዬ ወልጨቀም ዋባይ አከጎሬ ቱፋረዶ ኢምቤካ ኢሰራንገሌት ቱፋ አቤቤ ቱፋትስ አከሱ አድዋ በዳት ዋሰን እንደ ሆጎዴ መቃን ሳኒ ማለፍ ያማ ውዴ ኦ ገድደም ጋፈኑ ኦ ጃቀኑን ጋፈኑ ሲ አንጎ በዳት ኃይለ ሥላሴ አከዱፍ ለሰለጎዴ
Haayila Sillaasee sila aangoo baddaa dhufee waa maqaa isaaniitiin himamu san hunda kan kanaan dura jirus balleecheti indaa maal godhe fitawuraarii Abeebee Tufaa bara 1918tti hoggaa ajjeesuu ilma isaa Baranbaraas Tafarraa Abeebee bara 1923tti ajjeese. Hoosaan Baranbaraas namni tamaare kan jiru isaa beeta mangistii seenuu hin danda'ama jedhamee kan eegamu isaa manatti yaamanii beeta mangistii yaamanii eena nyaatee galee du'e. Achumarraan galee Yiggazoo Odaa Tufaa Abeebee Tufaa. Yoggaa san Yiggazoo Odaa fi ማስተርስ ተማሪን ዱራ ኢሳ ገንዘብ ሚኒስቴር ምክትል ገንዘብ ሚኒስቴር ዳካስ ቢሮ ኦፊ ከይቻት አኩማ ሻይ ከነኒት አቾት ድቤ አካስማ ጎረኒ ኢጆሌ ቱፋ አራዶ ኢጆሌ አቤቤ ኦ ፍሮ ኢሳን ጃላ ጅራ ሁንዳ ፊጣሪ ራዋታሪ ኃይለ ሥላሴ አንጎ ቀባታኒ ከናስ ላይ ሄደ ነሙ ዋን ጋሪ ኢሳን ከኒን ካፍ ከናፍ በዳዴ maqaa yakkaa deema malee waan gaarii haasaan deema. Kana eessaa dhageessee jaarsolii kan hin waraabe sa'a 4 guutuu kan hin waraabanii jira. Jaarsolii gurguddaadha. Haadha tiyyarraa ammoo abbaa kiyyarree dhaqqabde abbaa kiyya ganaa daa'ima ta'ee tan du'e haati tiyya warqee birroo gaaduutu jala deemee tan gaafadha. Kan inni ishee dhagaa ammas kitaaba tokko baatan jira. Ayibbaggareewu. jedhee tan baasee isa immoo Oromiffattis namni naa jijjiiru jira. Ayibbaggaree maali jedhame fitawuraarii Abeebee bakka dhaqanitti aduu tokko kamillee mo'amanii beekan mo'u malee. Silazii wattaaddarri isaanii ayibbaggareewu jedhamee islaamamu ayibbaggaree jedheetoo matsaafa tokko baasutan jira. Kitaaba tokko. Seenaa isaa dadhabni keenya warruma dhaloonni keenya homaa nama baratee baay'ee qabnaayyuu seenaa kana sirriitti itti himuun ga'u. Ani ofii muqiyyaa kana amma akkasitti hime kana bareechine. Kanaaf dadhabni keenyaati. Oromoon keenya akkuma beektu of arrabsina malee dadhabaadha. Seenaa keenya kabajatti kenninu. Kanaaf